fakkeessitee abbaa miliyoonitti himatte jechuudha. Inni mootu maal kan ta'ee fi ati eenyu waan taatee fi ishees obboleettii kiyya jennaanu si bira dhuftee kanaaf maal gochaa itti dubbatte yaa teessuu akkasumas immoo waan barbaadde hojjechuu nama feete jaallachuu mirga qabdi kan jedhu jechuudha. Baay'ee wallollee egaa jirra jirtanii fayyaa keessanii nagaadhayi nagaa kootii galata rabbii baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha akkasumallee baga bara haaraa guyyaa har'aa guyyaa 15 akkuma beekamu qophii masqalaatirra jirra. Egaa baga itti isin ga'e jecha asumarraan immoo anammoyyuu wanti xiqqooshii sammuu kiyyatti rakkinni dhufee jira jechuudha. Jechuun jeeqamee jira jechuudha sammuun kiyyaa sababni isaatis egaa maal isiniin jechuu barbaade tananii mastuun jechuudha. Samuuna akkuma argitanii egaa bultii namaa keessa seentee bultii namaa hin jeeqin yeroo nani jedhuunitti ishiin immoo bultii namaa keessa seentee jireenya namaa osoo jeeqaa jirtaa taa'ii maaliifi kunis irraa hin eegamu yeroo nani jedheetitti gorsutti egaa viidiyoodhaan alattis baay'een gorsee ture garuu ishiin na dhaga'uu hin dandeenye har'a immootu jechuudha. Manaa baatee deemtee jirti jechuudha. Bakka ishiin nattas hin beeku maaliif akka deemtes hin beeku eessa akka dhatte hin beeku jechuudha. Tariitii akkuma jettu mucicha jaalattee jirtu sanii tariitii isa san biras dhaquu dandeessi garuu ana bilbilli ishii na didee sababa ishiitiinis immooyyuu baay'ee aniif abbaan miliyoon wal jeeqaa jirra jechuudha. Sababni isaatis ishiin immoo amma nu biraa deemteerti eessa dhaqxeedha jechuudha. Maaliifii turtee jirti erga baatee jechuudha. Kaleessa kan baatee bilbilli ishii hin dalagu. Inni mootu maaltu itti si dubbisee maal ishiin kara barbaadde haa deemtu mirga ishiiti. Ishiitu beekaa waan ishii baasu kanaafuu maaliif itti dubbatta naan jedhee jechuudha. Baay'ee tokko wallollee ani immoo akkuma beekamu jireenyi nama tokko gaafa jeeqamu taa'ee ilaaluun baay'ee ulfaataadha. Sanumaa jechan jechuudha. Jireenya ishii maaliif jireenya nama maaliif jeeqti jechuun jireenya ishii boruutiif osoo yaaddee boru wanta akkasii nama mudata laata yookaan immoo namni nama ta'etu nama quuqamuun isaa hin hafu. Kanumaafin jechuudhaan ishii dhallole malee jibba ishii qabaadhee miti jechuudha. Namni tokko nama hin jibbu hojii nama sanii jibbaa. Ani immoo sanumarraa kan ka'e maaliifi isaa maaliifi hojii akkanaa hojjetta namni dhabame namni jaalattu akkamitti jaalallee hiriyaa ta'eetirraa fudhatta wantoota akkasii kana yeroo jedhuunitti baay'ee natti dallante akkasumas baay'ee aartilleedha jechuudha yoo nan itti dubbadhe. Ani immoo akkuma obbolummaa tokko akkuma obboleettii kiyya tokkootitti jechuudha. Nan gorsuu fayyaade malee ishii miidhuudhaafi miti. Ishiin immoo garuu warra deemtee jirti jechuudha. Deemteetis immoo bilbila nu jalaa kaasuu didde akkuma abbaan miliyoon jechuudha. Yaalee fi dadhabe jechuudha bilbila ishii. Hundi keenya bilbila ishii yaallee barbaannee akkasumas immoo qaamanis gadi baanee ala keessa jechuun magaalaa keessa namni hin bada jedhee hin yaadu garuu bakkuma wayina jalaa dhokatte ta'e waan isaan galuu didee na laaluufis ta'e hin beeku garuu immoo baay'ee ulfaataadha jechuudha. Namni calliseetuma gaafa nama biraa bahu ulfaataadha. Baay'ee keessa kiyyatti yaaddoon natti uumameera. Akkasumas immoo isaanis wal dhabaa jira jechuudha. Maaltu waa'uma kanaatu haasa'isiin jedhee ati jireenya mataa keetii maaliif hin jiraanne maaltu jireenya ishee keessa sisee ishii waan barbaadde hojjechuu waan barbaadde gochuu nama mirga qabuudhaan aan jedhe jechuudha. Ani immoo callisuun ulfaata. Namni tokko gaafa waan badaa hojjetu waan badaa sanirraa deebisuudhaaf dubbachuun hin hafu. Sanumarraa kan ka'e jechuudha. Egaa ani bakka ishiin jirtus waanan argis waanan beekus hin qabu.
garuu baay'ee natti aartee natti mufatteetidha jechuudha kan deemte. Maaliif naan loltaa, sababa maaliitiif natti dubbattaa kan jedhu jechuudha. Erga saniis mucaadhaniin tole naa jedhe jettee too viidiyoo isin hojjettee jirti iyyuu ture. Garuu immoo egaa ishiin isas argachuufis deemuu dandeessita, tarii heeyyamamaa ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Mucaan wanti hin beeke hin jiru. Egaa inni sun ganaadha. Wanni ammatti beeke hin jiru. Garuu ani jechumti kunuyyuu maaliif jedhama osoo waan ta'uyyuu baate ammoo waan inni fudhachuu baate ta'e tariitii namni kun kaa'oo fedhii ishii hin qabaanne diduu danda'a. Maaliif jaalallee qaba waan ta'eef waa hedduutu isa eeggata gara fuulduraatti waan ta'eef jireenya isaa jeequu hoo hin barbaanne hin ta'u jechuu hin danda'a. Garuu immoo ishiin garmalee tokko jechuudha ta'u malee jechaa jirti. Jaalala kiyya naaf fudhatu malee jechaa jirti. Naaf fudhatallee kan jedhu immoo abdii qabdi jechuudha. Ani immoo jireenyuma akkana kana keessaa bahii namni dhabamne nama biroo yoo barbaadde akkasitti nama biroo siif wayyaa yookaan immootu akkamitti yennaan nama hin jaalanne waliin hin jiraadhu, nama jaaladhu wajjin jiraachuun qaba dirqama kan jettu jechuudha. Baay'ee wal jeeqne ishiinis hin deemte abbaa miliyoonisis baay'ee walitti buune jechuudha. Amma sa'aatii kanatti dhugaa yoon dubbadhe akkuma argitan jechuudha. Mataa kiyya hidhadheen jira. Baay'ee sammuun koo jeeqamaara na dhukkubaara jechuudha. Mataanis kana fakkaataa. Har'aaf mastuun na bira hin jirtu. Aniif abbaan miliyoonis balaasheetitti wal jeeqaa jirra, wal lolaa jirra jechuudha. Ati dhiisii jireenya namaa maaliif haasoftaa, wanti si haasofsiisu maalidha naan jedhee baay'ee na jeeqaa jira, wal jeeqaa jirra jechuudhaan immoo amma obboleetti tiyya taatetti gorfadhee obboleetti koo kana deebifachuun qaba yaada jedhuun qaba. Inni immootu wanti si dubbisu hin jiru. Ishiinuu beekti jireenya mataa ishee maaltu si dhibee. Akkasumas immoo kan maal ta'ee ishee ariite akka waan an ari'e fakkeessite jechuudha. Kanaafuu akka waan an ari'e fakkeessite abbaa miliyoonitti himatte jechuudha. Inni immootu maal kan ta'ee fi ati eenyu waan taatee fi ishees obboleetti kiyya jennaanu si bira dhufte. Kanaaf maal gochaa itti dubbatte yaateessu. Akkasumas immoo waan barbaadde hojjechuu, nama feete jaallachuu mirga qabdi kan jedhu jechuudha. Baay'ee wallollee egaa hamma xiqqoo ishii boqonnaa fudhadhe jennaan yeroo kana viidiyoo isiniif hojjechaa jira. Egaa kaa hundi keessanuu waan irra gahee daawwattanii koomentii mee isin maallaan jettu? Hiriyaan keessan gaafa kana raawwattu callistanii ilaalutu isinii wayyamoo loluu yookaan immoo fakkeenyaaf badii sanirraa akka hiriyaan teessan deebitu taasisuu barbaaddu moo hawwitu moo hawwiin keessan akkasimoo callistaniituma laaluu hawwitu? Ananaa galuu dide jechuudha. Akka waan ani ishii jibbeetidha jechuudha. Wanti ishiin yaadde na dhokattee deemuun ishii akkas natti fakkaate jechuudha. Ishii jibbee ishiitti fakkaate. Ani garuu hamma ishii jaaladhuun ishii gorsaa jira, hamma ishii jaaladhuun sitti himaa jira jechuudha. Kana fakkaataa mee waa wayittuu gara fuulduraatti waan ta'u hundumaa kan waliin laallu ta'a. Ammaa fi oduu isintin baay'isuu kanarra hin jira. Warroonni ayyaana masqalaatiif qophaa'aa jirtanii ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Egaa hunda keenyaafuu immootu Waaqayyoon nagaa tasgabbii nuu buusee egaa fuula ifaadhaan akka wal arginuu fi abdii guddaan qaba jechuudha.